Salaam hadiisa Imaamul Muslim odeeyse, laa tabaaghaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaaxacuu wakuunuu cibaadallaahi ikhwaanaa. Kanatti ajajamne. Haalli nuti irra jirrulleen faallaa yoo ta'e, dhugaan amantii Islaamaa tana tahuu hin dagatinaa obboleessa Islaamaa. Dhugaan amantii Islaamaa ta Rabbiin fedhu sun. Amantiin Rabbiin Nabi Muhammadiin erge sallallahu aleyhi wa sallam amantii tana akka taate hin dagatinaa. Dhaamsa Nabii keenyaati. Walaa tabaaghaduu, wal hin jibbinaa. Waan wal nama jibbisiisu walirratti hin dalaginaa. Gocha jibbanna uumu walitti hin dalagin. Hawaasa jiddutti waan jibbanna uumu, wal muruu uumu, wal fageessuu uumu hin dalagin obboleessa Islaamaa. Rabbii kee sodaadhu. Ajaja Nabii keenyaati sallallahu aleyhi wa sallam. Walaa tahaasaduu, wal hin waanyinaa. Jiruun qooda Rabbiiti. Ilma namaa Rabbi darajaan ka wal dabru godhe. Beekkomsaan ka wal caalu godhe. Qabeenyaan ka wal caalu godhe. Ilaalchaa fi adeemsaan ka wal caalu godhe. Bareeduminaa fi fokkinaanis ka wal caalu godhe. Raabsii Rabbiiti. Sii hiree jira duru. Haalli kun waanyoo akkasitti hin finne. Waan obboleessi kee argame hin waanyawin. Waan obboleettiin tee argatte hin waanyawin. Kheyrii obboleessi kee argate gammadiif, hamtuun yoo isa mudatte rifadhuuf. Tana Islaamummaan. Diin jechuun kana, Islaamummaa jechuunis tana. Walaa tadaabaruu, duyda walitti hin galinaa. Waan duyda walin nama galchu walirratti hin dalaginaa. Walaa taqaaxa'uu, wal hin murinaa. Waan wal nama mursiisu, hujii fi jechoota nama adda ciru walirratti hin dalaginaa. Wakuunuu cibaadallaahi Ikhwaanaa, yaa gabroottan Rabbii, obboleeyyan tayaa, obboleeyyan dhootaa dhalootaa, obboleeyyan diin, obboleeysa Islaamaa tahaa jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Kana Rabbi nu ajaja. Famin simaati almu'miniina al'aziima wa sifaatihim alkariima addaallati alaa husni iimaanihim wa nabli akhlaaqihim salaamatu quluubihim wa alsinatihim tijaaha ba'dihimul ba'd. Fakkiin Rabbiin nama isatti amane fakkeesse, mallattoon Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama amaneef kenne, fakkii bareeddun isaan qaban, fakkii bareeddun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama amaneef taasise, salaamatu quluubihim wa alsinatihim, qalbiin tee qulqulliisi tahuudha, arrabni kee nagaya harkatuudha. Jari lamaa murteeysaadha. Nama bakki kun nagayaa qalbiin isaa nagayaa ta'uu qabdi. Nama arrabni isaa adaba qabu ta'uu qaba namni muslimaa tokko duuba. Kana bifti bareedduun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama muslimaatiin yaame. Nama jibbanna garaa keessaa namaa hin qabne. Hisdii garaa keessaa hin qabne. Waanyoo garaa keessaa hin qabne. Walaysa alaa alsinatihim ghiibatun ow namiimatun ow kadhibun. Arraba isarra nama hamatuun, nama walitti diruun, sobuun, jechaan nama tuquun haasawa isaa keessa kan jirre, qalbii isaa keessa wanni inni baatee deemu jaalala, kheyrii, rahmata, obboleeyyummaa, walitti dhiheenya, garaa walii laafuu, tanxiqu alsinatuhum laa tanxiqu alsinatuhum illaa bil kalimaati naafi'a, arraba isarraa wanni bahu waan bareedduu, jechoota bareedaa walin nama fidu, walin nama dhiheessu, qalbii nama qabbaneessutu arraba isarraa argama. Garaa isaa keessa qulqullina, saafommina Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa godheetu argama. Kana ummanni muslimaa. وإن لكن المتأمل اليوم في بعض علاقات المسلمين فيما بينهم يجد كثرة الجفاء والقطيعة ووقوع العداوات وغلبة سوء الظن في كثير من الأحوال. Odoo kun akkana tahee jiru, odoo Islaamummaan akka amma jenne kana taatee jirtuu, namni immoo har'a ija gatiitiin laale hariiroo ummata Islaamaa jidduu jirtu, nullee wajjuma dabali, hariiroo ummata Islaamaa jidduu jirtu namni har'a laale qalbii ija gatiitiin, yajidu kathrata aljafaa, wanni inni argu goggogina, wal muruu, xilaatummaa fi fageenyi jidduu isaaniitti argamuu, wa ghalabati suu'i dhanni, dhannii fokkattuu walitti walirraa qabaachuu, ilaalcha fokkataa walirraa qabaatuu, wal fageessuu, wal muruu, fi kathiirin min al ahwaal, haala keenya haala ummataa ka adda addaa keessatti waan akkanaatu mul'ata. Min madhaahiri du'fi wal futuuri fil alaaqaat, hariiroon laafuu, waji jireenyi huqqatuu. Jaalalti nama jidduudhaa laafuu kanaatu mul'ata. Osoo haalli bareedan sun haala muslimaa ta'ee jiru, wanni Nabi Muhammad ittiin dhufe osoo kana ta'ee jiru, wanni mul'atu kana ture duuba. وهذه الحالة السيئة لها أسباب كثيرة. Haalli fokkataan ummata mudate, ka ummata Rabbitti amane, ummata muslimaa mudate kun, sababaa isa fidde hedduu qaba. Waan irraa argame qaba. Waan akkan dhumne godhee umrii isa dheereysee sansalata citiinsa hin qabne tahee nu wajji oofetu jira. Suni maali? حيث نجد من أعظم الأسباب التي تؤثر على صلات المتماسك بين أفراد المجتمع، wanni hariiroo hawaasaa laaffise, wajji jireenya kana akkana bifa kana mude, jibbannaa fi ibidda jibbannaa nama jiddu shide, wanni akka kana dalage مرض القلوب وعدم سلامتها وطهارتها من الغل. Dhukkuba qalbii namaa mudate, dhukkuba qalbii namaa bu'e, jaalala jidduu fuudhe, rahmata qalbii namarraa fuudhe kanaatu haala goggoginaatii fi haala wal muruu kana ilma namaa mudetu kana. Haasawni yeroo hunda qalbii namarraa bu'uu hin qabne, wanni ilmi namaa itti yaadda'uu qabu, yeroo har'a nuti gubbaa qofa yaaddoynee keessa irraanfanne, gubbaa qofa yaaddoynee afaan tolchinee gubbaa tolchinee qalbii irraanfanne, waa'ee qalbii wajji wal qabatu daganne. Yeroo kana keessatti dubbiin yaachisaan kana: أمة الإسلام, waa hunda dura namni qalbii isaa laaluu qaba. Waa hunda dura qalbii isaa qulqulleessuu qaba. لأنه محل نظر الله من العبد. Bakkiti Rabbi سبحانه وتعالى gabricharraa laalu bakka tana waan taate. Nabi Muhammad akkana jedha صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Yaa obboleessa islaamaa, yaa obboleettii islaamaa, yaa nama fuula Rabbii kiyyaatiin dhaabbadha jettee amantu, jiruu duniyaa tana hamma xiqqaa tokkon irra jiraadha jettee garaa keeysaa qabdu, Rabbii kan kee sodaadhu, keeysa kan kee tolchi. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Kana jee Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Rabbi qalama kana isin ilaalu, suuraa zaahiraa qalama keetii kana, feetu daalachoome, feetu gurraachoome, feetu addaad, feetu diimad, Rabbi biratti gatiin qabu beek. Kanarran kayanne Rabbiin. ولا إلى أجسامكم, feetu qaama guddaa, feetu qal'aa, feetu furdaa. Nuti qaama qal'isuudhafi warra qaama qal'isuuf umrii fixu keeysa dhufne, warra hujiinsaa khidmaa qaamaa, jiruunsaa tajaajila qaamaa, wanni inni laffa'u hundi qaamaa, qaama baqaama. Namni muslimaa wanni itti yaadda'uu dahu immoo qalbii isaati. يا خادم الجسم كم تشقى في خدمته. Yaa abbaa namticha qaama tajaajilu, hammam takka cinqamte qaama kanaaf jecha? Qaamuma kee tajaajiluuf hammam takka cinqamte? Yaa akii, kana firraa dhiisii qalbii teetitti yaaddawi. Kana ka Rabbi biratti barbaachisu. لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Wanni Rabbi gabricharraa laalu qalbii teetii fi qulqullina qalbii teetiitii fi qulqullina hujii teetiiti. Gabrichi tokko ka Rabbii isaa bira milkaa'uu danda'u hammuma qalbiin isaa qulqullii, hujiin isaa qulqulliiti. Kana, أمة الإسلام, wanni akka gaariitti laaluu nama barbaachisu. إنه ليس أسعد للمرء ولا أشرح لصدره ولا أهنأ لروحه. Namni wanni nama muslimaa tokko gammachiisu, qalbii isaa raahaa isa goosisu, jiruu isaa jiruu qabbanooytu isa godhu, أن يحيا في مجتمعه وبين إخوانه, hawaasa isaa keessa, obboleeyyan isaa keessa, warra isaa keessa, ummata islaamaa keessa jiraachuu isaati. سليم القلب من الشحناء والبغضاء. Jiruu gammachuu yoo feete, hamma Rabbi duniyaa tanarra sii qoode jiruu nagaa yoo jiraate, hawaasa keessa jiruu gammachuu, maatii tee keessa jiruu gammachuu, fira kan kee keessa jiruu gammachuu, ummata muslimaa, ummata wajjin jiraatu keessatti jiruu gammachuu jiraachuu namni fedhe, qalbiin isaa nagaya ta'uudha. Waa hunda dura nageenyi bakka kanatu. Gaafa bakki kun nagaya si ta'e, maatii tee wajji nagaya qabda, oollaa wajji nagaya qabda, fira wajji nagaya qabda, alaa mana wajjin nagaya qabda. Hoggasan jiruun tante jiruu gammachuu ta'uu dandeessitu. Kana namni gammaduu fedhe. Namni bakki kun rakkoo qabdu, obboleessa islaamaa. Namni ibiddi bakka kana shidame, bakki kun mana daabboo taate, jiruu fedhe keessa yoo keessa raaxaa godhuu hin danda'u. Katabi naas iimaan. Jiruu fedhe keessa haa jiraatu, aangoo fedhe irra haa jiraatu, qabeenya fedhe irra haa jiraatu, raaxaa godhuu hin danda'u, boqatus hin danda'u. Kana duuba qalbiin jibbanarraa qulqullii ta'u, hisdirraa qulqullii ta'u, saafiyan min alghadri, ahdii diigurraa, nama ganurraa, kanarraa lubbuun tantee qulqullii ta'urra wanni bareedaan jiru. Namni qalbii akkanaa argate Rabbi biratti qeebalinsa arkata, nama biratti qeebalinsa arkata. Rabbi ibaadaa isaa laaffis, gama kheyrii dorgomuu isaa laaffis, waan nama gammachiisu hunda, waan Rabbi biratti darajaa qabu akka inni argatu isaa laaffis. Kama akhbara bidhalika annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Man afdalu nnaas, yaa ergamaa Rabbi, irra caalan namaa eenyu jeen? Qaala kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Qaaluu yaa rasuula Allah, saduuqi lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu alqalbi? Qaala huwa attaqiyyu annaqiyyu, laa isma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa hasad. Irra caalan namaa eenyu jedhanii Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jennaan, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam cufa nama makhmuumul qalbi, nama qalbiin isaa qulqulliidha, nama arrabni isaa dhugaa dubbatu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jechi lamaan wal qabataadha, kunii fi kun wal qabataadha. Obboleessa Islaamaadha, bakki kun yoo badaa ta'e, kanaan yoo bareechaa oolte, diplomaasii waan jedhan afaan kana bareechaa oolte, shari'aa Islaamaa keessatti ma'anaan qabu, jiruu duniyaa si fayyaduun ni malammoo Rabbi biratti gatiin qabu. Kun Rabbi bira wanni gatii qabu kunii fi asii wal arguu qaba. Waa hunda dura wanni ati irraa dubbattu, wanni arraba kanaan ati calaqqiftu, waan as keessa jiru ta'uu qaba. Jarri lamaan kun faallaa taanaan, akkuma hayaata duniyaa kan namni Rabbii fi nabi hin beeyne hundi itti jiraatu kana taha jiruun gaafa san. Wanni nama Muslimaa adda godhu kunii fi kun tokko ta'uudha. Obboleessa Islaamaa, uf hin sobnu, uf sobuun bareedaami. Dhugaa as keessa jirtu arrabni dubbatu qaba. An insaanu min waraa'i lisaanihi, ilmi namaa arraba isaa booda jira jedhan. Arraba keetii si dura jira. Waan ati taate ka himaa deemu kana do diimaa gabbiinaa taa'u kan kanaatu si himaa deema. Hamma feete dhoysi, waan garaa jiru arrabni hataa jedhan. Afaan keenya ni beeytaami, waan garaa jiru arrabni hata jedhan. Waan ati as keeysee deemtu kana yeroo takka takka lax godhee ala si harkaa baasa. Namni beekaa hokkolu, namni sobaan hokkolu dagatee lafa jata jedhan. Afaan kana takkaa dhageeyse? Ati amma hokkolli kee yoo hokkola sobaa ta'e, oduma soba hokkoltuu miilli dagatee lafa si jata duba, li'annahu sobaan hokkolu jirta. Wanni Rabbitti amanan, wanni diin jedhan soban taatu. Wanni diin jedhan soban taatu, qulqullinatti haajamte. Haalli jiruu immoo waanuma garaan qabne seequu, kofla seeqinsa artificial sani beeytaami jechaa deemuun ni ta'a. Kuni soba jedhaniini, kun artificial diiniif hin ta'u. Kun waa bitachuu fi waa gurgurachuu fi maammila harkisuuf ta'uun ni mala. Obboleessa Islaamaa, Rabbi biraan dhaquun ta'u immoo seeqinsi Islaamaa seeqinsa qalbirraa dhufe. Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa, kanatti amana Islaamummaan. Seeqinsi namni obboleessa seequ sadaqaan nuti nuuf diini, nama birootiif ammoo hujiidha, maammila harkisuudha, namatti fuula toruudha, nama harkisuudha. Naafii siif aqiidaadha. Kun yoo dhugumaan seeqinsi asirraa si ka'e, Rabbi bira sawaabatti hirkatta. Kana obboleessa Islaamaa, wanni irra jiraachuu barbaachisu waa hundarra qulqulliin. Akkana jedhanii sahaabaan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam: yaa ergamaa Rabbi, saduuqul lisaan jechuu kana beeynee jirra, makhmuumul qalbii kun hiikkaan tun ni dhibdee kam jedhaniin? Ka arrabaan dhugaa dubbatu, afaan gizee garii loogni nuti haasoynu yeroo garii kiyya kunuu isin dhibuun ni mala duuba. Akkana kanaafi akkanaa sahaabaa mudate. Yeroo kana makhmuulul qalbi jechuun annaqiyyu taqiyyu, nama Rabbii isaa sodaatu, ka qalbiin isaa qulqulliidha, histii fi waanyoo nama jibburra qalbiin isaa saafiti jeen Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kana namni nama Rabbi amane keeysa Rabbii isaa biratti caalaadha nama kana. Ka kana hundarraa caalu, namni keeysi isaa qulqullii tahe, milkii guyyaa qiyaamaa fuula Rabbitti najaa bahuu fi abdii guddaa isaa taha. Najaa bahiinsa guyyaa qiyaamaa, milkii guyyaa fuula Rabbii dhaabbannu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa bakki tun nagaa tahuu wajji walitti hidhe. Namni Rabbi bira najaa bahuu danda'u, namni guyyaa hamaa san milkaa'uu danda'u. Nama bakki kun isa qulqullii taate. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Nama qalbii qulqulliin fuula Rabbii dhaabbate malee akka najaa hin baane. Qalbii shirkirraa qulqullii, kufrirraa qulqullii, bid'arraa qulqullii, jibbannarraa qulqullii, hisdiirraa qulqullii, riyaa'a, gurra barbaadu fi faaruu barbaadurraa qulqullii, goggoginarraa qulqullii, ma'siyarraa qulqullii. Yaa subhaanallah! Nama qalbii tana ba'atee jiru qofaatu Rabbi biratti najaa bahaa jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, wanni irra yaadda'uu qabnu kana. Wanni Rabbillee itti kadhachuu qabnu kana. Zaahira kana waa hunda fakkeessuun ni taha. Ammoo keessi fakkeessuun ta'u, obboleessa Islaamaa. Namatti waa fakkeessuun ni taha. Rabbitti fakkeessuun hin ta'u. Duniyaa gubbaa fakkaatanii jiraatuun ni taha. Aakhiraa fakkaatanii dabruun hin ta'u immoo. Qulqullina keessaa, qulqullina gubbaa, qulqullina qalbii, qulqullina zaahiratti haajama aakhiraa fuula Rabbii dhaabbatuudhaaf. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuuna illaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Faman salima qalbuhu من وساوس الحقد والضغينة والبغضاء، واتسع صدره للناس ونصح لهم. Namni qalbii isaa qulqullooyte waswaasa histiidha, waswaasa jibbannaa, qomti isaa hawaasaaf.